Aboo kaardii hunda irraanfadheetu hin dhufe isaa yaa aboo shat kaardii haa bitaa aboo nurraa dhiisi. Hai. Aboo kunoo ni jira kaa ijoolleen gandaa tunu aboo. Boo ottu mee. Atuu kottu mee. Maali isa ijoolleen asii isa? Inumaa kottu naan jetta isa hin qaanfattu. Handee nachinaa boo maali gaafa duraanii gandee elelifaa si nyaachisanii. Aa maal jechuu feetee ati? Ay hangaan asii gadi bu'uudha as dhaabbattee neenaan akka duutee beekaa. Boo qaama kiyya kana na laaltee ijoolleen aseete. Kanarraa gasii buunaan dakkan dakkaa si godhee beeke. Gizeen osoo asii gadi hin buune deemasii. Dhaaba kiyya du'e yoon feene. Hai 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 boo handee ijoollee zabanaa maali boo afaan dheerattanii isin. Gaali gandi gaafa duraanii elelifaa si nyaachisaa. Ay taphattiin jira raay. Ati qaldiin beektu maali araadaan si see raay. Bakka gannabuus bakka siif hin bitaa. Siif raay baru kaamame na gadi si kaa. Aboo kana laal xiqqoo turiiti laal si keessaa hin baasa ilmoo mataadha kaa deem gabbidii kottu achi gadi irraa deem deem achi dhiiraa kana si haa. Gawwaan waan inni sodaadhetti fakkaate. Bakka qarshii 20 harkadhee har'aan tana bashannana bakka adeemnee itti taphanna pool keenya bakka.